ላይ ያቆማችኋል። እኔ በህይወቴ ስላየሁ መውደቃችሁን መጥፋታችሁን ሰዎች ሲያስቡና ሲመኙ እግዚአብሔር በከፍታ ላይ ከፍታ አንድ ደረጃ ይጨምርላችኋል። እግዚአብሔር sadarkaa tokko isinii dabala Waaqayyo. Ila hamtuun keessan asumaa gad akkasin deemtan, akka kaarotii asii gad akka biqiltan barbaada. Kiristoos immoo akka kuno boqqoolloo, akka kuno maalii jedhama, kan akkasii ol akkati guddattu, akka sanyiin kee asii ol ija namaa fuulduratti akka sanyii bishingaa asii ol akkati mul'attu barbaada Waaqayyoon. Sanyiin bishingaa gubbaarraa mul'ata laa, sanyiin boqqoolloos akkas. Akka kaarotii gadi deemtuutu si barbaadu, ati immoo sanyiin kee guddattee bareeddee asii ol ija namaa fuulduratti simboo Waaqayyoodhaan mul'atta. Kanaafuu heeyyamni Waaqayyoon irratti haa ta'u jedhaa jireenya keessan keessatti። እና በህይወቴ አንተ ያልከው ይሁን በሉ እግዚአብሔር። እህቶቼ፣ ወንድሞቼ፣ ቤተሰቦቼ፣ እጅግ የተወደዳችሁ የክርስቶስ ቤተሰቦች፣ ከዛ እነ ጴጥሮስ መረባቸውን ጣሉ፣ darbatan kiyyoo isaanii። ከዛ በኋላማ ምን ልጠይቃችሁ ታዲያ? Maalan isinitti maree? Inni halkan guutuu dhama'anii qurxummii tokkittii qabachuu dadhaban, ajaja Gooftaatiin kiyyoo isaanii ganna. አቤት አቤት አቤት፣ Macaafni Qulqulluu maal akka inni jedhu, galanni Waaqa kanaaf haa ta'u. Dhugaan isiniin jedha. Mee dubbisa, agam keessi keessan akka inni aara galfatu. Ani boqonnaa kana gaafan argadhu, gaafan dubbisu, dhugaan isiniin jedha, keessi koo akkamatti akka inni gammadu. በእውነት እኔ ይሄንን ምዕራፍ የዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 21ን ሳነብ እንዴት ነፍሴ እንደሚደሰት፣ በእውነት እግዚአብሔር የበረከት አምላክ መሆኑን፣ ሌሊቱን ሙሉ ለፍተው አድረው ምንም ሳይዙ በቃሉ ብቻ መረባቸውን ወደ ሲጥሉ፣ በስተቀኝ በኩል ሲጥሉ፣ አቤት አቤት። ከዛ በኋላ ወዳጄ አሳው መረብ ውስጥ ሞላ። ማን ጎትቶ ያውጣው ከዛ ውስጥ? በምን አቅም? አቤት እግዚአብሔር ሲሰጥ እኮ ችለሽ አትሸከሚም። እግዚአብሔር ሲሰጥ እኮ እውነቴን ነው የምላችሁ ችለን አንሽ የእግዚአብሔር ስጦታ እኮ አቤት አቤት ብዛቱ። Kennaan Waaqayyo akkatti inni baay'atu barmaatii Waaqayyo, dhugaan isiniin jedha. Kennaan Waaqayyo gaafa Waaqayyo sii kennu dandeessee hin baattu dhugaa. Dandeenyee hin baannu. Gaafa Waaqayyoon kennaa isaa nuu kennu dandeenyee hin baannu. Qodaan kan keessan guuteet ollaarraa liqii dhaqxu. Maaloo qodaanaa liqeessaa, maaloo maali, kennaa Waaqayyoo naa baay'ate. Halkan guutuu dhama'aa bulanii tokkittiitu hin qabiin bulaniitu ganamarra Kiristoos dhufee kiyyoo keessan karaa harka mirgaatti darbadhaa gaafa ittiin jedhu darbatanii ila qurxummii harkisanii baasuu dadhabanii. Qurxummii harkisanii. Kaleessa biyya ambaan deema jettee maallaqa paaspoortiitti baafattu dhabde yookiin kan xiyyaaraa dhabde, mana nama 10 dhaqxee liqii dhabde, hundumtu fuula sirraa garagalfate. Ati garuu Waaqayyo si gargaare, akkamis ta'e bakka yaadde geessee har'a gaafa ati maallaqa lakkooftee maatii keetiif soofaa bittu, gaafa ati mana harmee kee, mana abbaa kee qorqorroo uwwistuu fi gaatii gaafa ati maatii kee gargaartu, gaafa obboleessa keetti wayyaa bittu, gaafa obboleessa keetiif bilbila bittu, gaafa obboleettii keetiif waa sagal bittee manni keessa mana faranjii fakkaatu. Jedhagaa ollaan argite, kennaa Waaqayyoo sii kennu ati miti sirra darbee ollaa keetta qodaa kadhattachaadha waan itti baattu. Kennaa Waaqayyoo akkasi. Maqaa isaa sodaatamaaf galanni haa ta'u. Maqaa isaa mi'aawaaf galanni haa ta'u። በእውነት ለዚህ ድንቅ አምላክ ክብር ይሁን፣ ምስጋና ለስም አጠራሩ ይሁን። ታስታውሳላችሁ? ወደ ውጭ ዓለም ልትሄዱ መቼስ ሰው ደልቶት ደስ ብሎት ወደ ሀገር ቤት ወደ ውጭ ሀገር የሄደ የለም። ሁሉም ለምሳሌ ወይ የቲኬት ቸግሯችሁ ሊሆን ይችላል፣ የአውሮፕላን ቸግሯችሁ ሊሆን ይችላል፣ የፓስፖርት ማውጫ ቸግሯችሁ፣ የትራንስፖርት ምናምን ቸግሯችሁ፣ ብድር ሄዳችሁ ገንዘብ ያላቸው ሰዎች ሁሉ ከልክለዋቸዋል። በብድር እንደ 3 ወር ሄጄ ሰርቼ እንኳን እኔ በ3 ወር የመጀመሪያ ደሞዜን ስትሉ ሁሉም ፊቱን አዙሮባችሁ፣ እናንተ ግን እግዚአብሔር ረድቷችሁ በነገሮች ሁሉ እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ሆኖ ያሰባችሁበት ሀገር ደርሳችሁ ዶላሩን መቁጠር ስትጀምሩ፣ ዩሮውን መቁጠር ስትጀምሩ፣ ፓውንዱን መቁጠር ስትጀምሩ፣ ሪያሉን መቁጠር ስትጀምሩ ምናምን ገንዘብ ቆጥራችሁ ለቤተሰቦቻችሁ ያ የፈረሰውን ቤት የቤተሰቦቻችሁን ቤት ቀጥ አድርጋችሁ ስታቆሙ፣ ለወንድሞቻችሁ ጫማ ስትገዙ፣ ለእህቶቻችሁ ቆንጆ ቆንጆ ልብስ ስትገዙ፣ ቤታችሁን እንደው እንደ ፈረንጅ ቤት ስታደርጉ ማለት ነው ይላል ያ ትላንትና። ትናንትና ገንዘብ ለምናችሁ ያጣችሁት ሰው ይላል። አያችሁ፣ ከእናንተ አልፎ እግዚአብሔር በበረከቱ ሲባርካችሁ ከእናንተ አልፎ ሌሎቹን በበረከት ስትረዱ ይሄ አይደል ታዲያ የእግዚአብሔር ቸርነት? Kana mitiiree eebbi Waaqayyo maatii Waaqayyo? Kana mitiiree yaadattu miti akkatti biyyaa baatan jireenya keessa jirtan immoo laalaam እስቲ አስታውሱ። በእውነት ወደ ኋላ ልመልሳችሁ። እኔ አላውቅም፣ ግን እንዴት እንደወጣችሁ እንዴት ወደ ውጭ ሀገር እንደሄዳችሁ አላውቅም። ግን ስትወጡ ከሀገራችሁ ስትወጡ የነበራችሁበትን ፈተና አስታውሱ። የገጠማችሁን ፈተና አስታውሱ። ገንዘብ አጣችሁ ሊሆን ይችላል። ብድር አጣችሁ፣ ሁሉም ሰው ፊቱን አዙሮባችሁ ሊሆን ይችላል። ለአባታችሁ የአባታችሁን ቤት አሽጣችሁ፣ በሬ አሽጣችሁ፣ ላም አሽጣችሁ፣ በግ አሽጣችሁ ምናምን ብቻ ሊሆን ይችላል። በተለይ ከገጠሩ ዓለም የመጣችሁ እህት ወንድሞች፣ ዛሬ ደግሞ እግዚአብሔር የት እንዳስቀመጣችሁ እስቲ። በአንድ ጊዜ 40,000 ብር፣ 50,000 ብር ወላጆችሽ ላይ ስትልኪ፣ እናትሽ ላይ፣ አባትሽ ላይ፣ ወንድምሽ ላይ ይህን ብር እንዲያርግበት፣ መሬት ግዛበት፣ እንዲያርግበት፣ ይህን ስራ ስትል ውስጥ ያያቸው እግዚአብሔር በረከት። ትናንትና ገንዘብ አጣችሁ ስትቸገሩ ያዩአችሁ ሰዎች ዛሬ ላይ እናንተን እግዚአብሔር በሞገስ አትረፍርፏችሁ። እናንተ ሰዎች ዛሬ አብያተ ክርስቲያናትን ስትረዱ፣ ዛሬ እናንተ ድሆችን ስትረዱ፣ ዛሬ እናንተ ችግረኛውን ስታነሱ፣ ዛሬ እናንተ የተቸገረውን ስትረዱ፣ አያችሁ የእግዚአብሔር ስጦታ። ብቻ መረባቸው በስተቀኝ ብቻ ጣሉ። አንተ ያልከው ብቻ በህይወቴ ይሁን በሉት እግዚአብሔርን። ከዛ በኋላ ተዉት። እንዳልኳችሁ ነው። የራሳችሁ መሶብ ሞልቶ ከጎረቤት ዕቃ ትለምናላችሁ የእግዚአብሔርን ስጦታ ለመቀበል። Kanaafan isiniin jedheem isin garuu jireenya keessan keessatti maal akka jettan beektu? Yaa Waaqayyo, heeyyamni kee waan ati jetteen irratti haa ta'u jedha። ገና እግዚአብሔር ከዚህ በላይ ከፍ ያደርጋችኋል። ገና እግዚአብሔር ከዚህ በላይ ትላንትና ውድቀታችሁን ሲሹ በነበሩ ሰዎች ፊት እግዚአብሔር ግርማ ሞገስ ይሆናችኋል። ይሄ ደግሞ የእግዚአብሔር አፍ ተናግሯል። ምክንያቱም እኔ ወላጅ እንደሌላቸው ልጆች አልጥላችሁም ብሏል። Abbaan kee akkaatii biyya Arabaa deemtullee hin barbaanne sun har'a gaafa abbaayyeedhaaf kophee bitaa fi abbaayyeedhaaf gaabiitti naa bitaa gaafa ati mucaa ko Rabbi bakka jirtutti shaayee biddeen ishiif haa baasu kasiin jedha. Ameen jedhi, ameen jedhi maaloo. Eebbi abbootii waa salphaa miti። ትላንትና አንቺ ወደ ውጭ እንድትሄጂ ያልፈቀዱ ወላጆችሽ አይሆንም፣ ያው ከፍቅር የተነሳ እንድትሄጂ የማይፈልጉ ዛሬ ለወላጆችሽ የሆነ ነገር ጣል ስታረጊ አቤት እንጀራ ይውጣልሽ፣ እንደው ባለሽበት መብርሃን ጥላ ከለላ ትሁንሽ፣ እንደው ባለሽበት እቅፍ ድግፍ አድርገህ ትጠብቅልኝ ይላሉ አይደል ወላጆች። አሜን በሉ። አሁን እናንተ ይደርሳል። Isin qaqqaba dhugaanis niin jedha. Ameen jechuu qofa. Halkan guutuu dhama'aa bulanii jecha Waaqayyoodhaan qurxummii takkitti qabachuu dadhabanii garuu heeyyama Waaqayyoodhaan bidiruu isaanii gaafa isaan kiyyoo isaanii keessatti gatan meeqa akka qaban beektu? Meeqa akka qaban beektu? ስንት እንደያዙ ታውቃላችሁ? የዮሐንስ ወንጌልን አንብቡ። 153 ታላላቅ አሳዎች ወደ መረባቸው ገቡ። አቤት ነፍሱ ማፍጭ ይጎትታሉ፣ ይነርኪሱ። Qurxummiiwwan gurguddoo 153 kiyyoo isaanii keessa guute jedha። Sillaaseef galanni haa ta'u። Kaleessa maallaqa dhabdee, maallaqa xiyyaaratti yaabbatu tikeettii dhabdee liqiidhaan deemtee kan ji'a 3n kaffalee sii deebisattee bobbuuffattee kumatetti deemtee har'a moo ilaalime akkaawuntiin kee maallaqaan guutameera mitiire. La fakkeenyaan siin jedha, fakkeenyaan kun harka Waaqayyo waan ta'eef. Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 1rraa jalqabaa dubbisa። ትናንትና የአውሮፕላን ቲኬት መቁረጫ ገንዘብ አጣችሁ የተቸገራችሁ ተስፋ የቆረጣችሁ ሁሉ እግዚአብሔር ግን መረቦቻችሁን ሁሉ በአሳ ሲሞላላችሁ ዛሬ አካውንታችሁ እንትን ባንክ ላይ 50,000 ብር፣ እንትን ባንክ ላይ 10,000 ብር፣ እንትን ባንክ ላይ 100,000 ብር። አያችሁ፣ የእግዚአብሔር ስጦታ መቀበል ከምትችሉት በላይ ነው። የእናንተ ሞልቶ ከሌላ ሰው ብድር ትሄዳላችሁ እግዚአብሔር ሲሰጥ። Akkasumatti gaafa Waaqayyo kennu isa kana maatii Waaqayyo. Gaafa kennaa Waaqayyoon kennu kan keessan qodaan keessan guutee ollaarraa liqii dhaqa. Eenyu harkisee haa baasu? Amma inni Phexros sila qurxummii tokkoyyuu qabachuu hin dandeenye, halkan guutuu dhama'aa bulle inni jedhe, amma immoo eenyu kottaa na gargaaraa jedhaare? Ajaa'ibaam! በቃ ምንም አሳ አልተያዘልንም፣ ምንም አሳ አልያዝንም ያሉት ደቀ መዛሙርት አሁን ክርስቶስ መረባቸውን በአሳ ሲሞላላቸው፣ አሁን ደግሞ ምን ፈለጋችሁ? ማን ነው የሚያግዘን? ከዚህ ውስጥ አሳውን ስበን ለማውጣት ማን ያግዘናል? Eenyutu nu gargaara? Galanni ulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u። እግዚአብሔር ይመስገን። መረቦቻችንን ሁሉ በአሳ የሞላ፣ ሕይወታችንን ሁሉ በበረከት ያትረፈረፈልን፣ የድንግል ልጅ ስሙ መድኃኒት የሆነው ክርስቶስ፣ በእውነት ከስሙ ሁሉ በላይ የሆነው ስም ኢየሱስ ክርስቶስ ስሙ ለዘላለም ምስጉን ይሁንልን። የደቀ መዛሙርቱን የነ ጴጥሮስን የአሳ ማጥመጃ መረብ በታላላቅ በ153 ታላላቅ አሳዎች የሞላ ሕይወታችንን በበረከቱ ይሙላልን። ችግሮቻችንን በእግዚአብሔር ፊት ማምጣት፣ ጥያቄዎቻችንን በእግዚአብሔር ፊት ማምጣት ይሞላዋል። በቃ ከዛ በኋላ እና ለዚያ ነው ተስፋ እንደሌላቸው ልጆች ዝም ብዬ ትያቸው አልሄድም ያለው። Akka ijoollee warra maatii hin qabne callisee isin hin callisu, isin hin dhiisu kan jedheef kanaaf። በቃ በ40ኛው ቀን ወደ ሰማይ አረገ። በ10ኛው ቀን መንፈስ ቅዱስ ወረደ ላዕለ ሐዋርያት፣ በአምሳለ እሳት ወረደ መንፈስ ቅዱስ ላዕለ ሐዋርያት፣ በአምሳል በእሳት አምሳል ለሐዋርያት አጽናኙ እኔ ብሄድ ይሻላል፣ እኔ ከሄድኩ አጽናኙ መንፈስ ቅዱስ ይመጣል፣ እሱ ደግሞ እውነቱን ይነግራችኋል፣ እሱ ደግሞ ያጽናናችኋል፣ ያበረታችኋል፣ ፈሪዎች የሆኑት ጠንካሮች እንዲሆኑ፣ ተጠራጣሪዎች የሆኑት ደግሞ አማኞች እንዲሆኑ መንፈስ ቅዱስ ሲመጣ እርሱ እውነቱን ይነግራችኋል አላቸው። Inni dhugaa isaa isinitti hima ittiin jedhe Kiristoos። Inni dhugaa isaa isinitti hima, Hafuurri Qulqulluu isinii dhufa ittiin jedhe። Hafuurri Qulqulluu isinii dhufa። Guyyaa 40ffaatti asii ol ba'ee gaafa guyyaa 10ffaa, guyyaa 50ffaa, Pharaaqliixoos guyyaa 50ffaa dha። Hojiin duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1፣ የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ቁጥር 1። በዓለ 50 የተባለው ቀን በደረሰ ጊዜ ሁሉም በአንድ ልብ ሆነው አብረው ሳሉ፣ guyyaa 50ffaa guyyaan jedhame sun yeroo dhaqqabetti hundumtu laphee tokkoon ta'anii jedha። Ansini du'u hundumtuu laphee meeqaan ta'anii jedhame? Na deebisa warri dhageessan። ሁሉ በስንት ልብ ሆነው ነው? በሞት የመልሱልኝ። ሁሉ በስንት ልብ ሆነው በዓለ 50 የተባለው በደረሰ ጊዜ?